Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arra dubbii sheekha roobee tanaan naa fidee. Sheekha roobee dhiifama. Isa biraanis share godhaa naa gaa akka gootan godhaadha. Ani isa qeequu barbaadeetii miti. Humna ittiin sheekkotii qeequ hin qabu. Garuu namaa tokko haa qeeqamu malee qeequun bareedaadha. Waan ajaa'iba isinitti ta'u. Intala wallaahi jechaa ture. Sheekotiin kijiba irratti wallaahi hin jettu. Anuu wallaahi hin jiru sheekotii dhiisi kijiba irratti. Si galtee? Garuu immoo wallaahi kafaliitii waan damooza kee kabaayee takkaa as ergiitii akkan si fuune laalii jee wallaahi jeen dhageessan gurra keessaniin. Tanaafuu duuba sheeyni roobee kuni kafalchiiseetti fuudhaa jira. Nuti hoo miskiin akka keenyaa kan uumaa takka harkaan qabne namni kafalee gaafa kafale nuun jee eessaaf inni akka kafalla. Ani jaalallee waggaa dheeraaf jaalachaa jiruun qaba. Sheeyni kun sheekotunuu kafaltee fuudhaa jirti. Anilleen kafalii naan jee dhuguma jirtu ammas isinitti hin kijibu. Ani hoo tan qabne miskiin akka tiyyaa eessaa fideen kafala isiin ni qabdii kafalatte. Kana sheekotii fi dubartoonni callisuu hin qaban. Nuti manatti hafuu hin qabnu. Tanaafuu sheekotiin hin fuudhin. Wanni beektu milikkata duraa namni kun sheekni kun hin fuune sheekotii hunda hin baanu. Sheeka baale sheeka roobeetiin baana malee sheekotiin dhugaa fedhinnaa ifirraa naasoytu. Hadiisallee hin jallisan hin beekatan itti amana. Hin qeequs humna qeequun hin qabu na amana. Garuu sheekotiin hin fuudhin takka takka gisee hunda yoo dhufte waamuma hadiisa Aishaa hadiisa Sumayyaa hadiisa Hadiyyaa kan nutti haasoitti. Garuu immoo warra saabiyyii dhiiraa keessaas uummata waan jajjabduu hojjete hedduu jira sii galtee. Waanuma gartee hadiisa kana himee jaartiin ganaan fuudhin qajeeltuun akka itti dhuftu itti fakkaattite Allahu alam rabbumaan beekaa beekan dhugaa dubbachuudhaaf. Haa ta'u yaa sheeka roobe dhuftee gartee hadiisuma ishee hadiisa Aishaatiif Hadiyyaa kana dhuftee mataa shaknu godhaan olini hadiisni hedduu bal'aadhaa jira waa'ee nabi Muhammad waa'ee lafaa waa'ee dachii waa'ee samii waa'ee maleekotaa waa'ee qiyaamaa waa'ee qabrii hedduu jira kanarraa nu edeesi yaada jijjiiri waa'ee jaallaatiif waa'ee gartee saabiyyii dhalaa qofarraa nu haasaan olini shaknu godhi mataan akkatu shaknu ta'es gubbatti yaada jijjiiri fuudha barbaaddu rabbi si haa jaaru osoo hin kafalchiisnetti garuu dardarri keenya gana fuudha karaa ittiin balleessini sirraan eeggamtu ati nama gartee uummataan deemu sheeka ergatte maqaa sheekaa fudhattee hin daldalini dogoggora cimaa keessa irraa rabbi keenya si haa baasu. Hawaasni dhufu kun maal narraa eega? Shabaabni dhufu maal narraa eega? Ani fakkeenya eenyuuf hin ta'uu qaba? Eenyurraa hin harkachuu fakkeenya eenyuun godhachuu qaba jee yaadi. Ani amma jaalalleen kiyya maallaqa na gaafate kana si itti gaafatama. Heeruma kiyya siin na kute waan taateef. Thank you galatoomii. If eeggannoo godhe.